nagaan waaqayyo hunduma keessaniif haa baay'atu. Hunda warri nagaan waaqayyo hunduma keessaniif haa baay'atu. Waaqayyo nu gargaaree jennaan har'a geenyerra. Har'a akka kanattiin hafuura saba keenya yaaduu keessaanii waaqayyoon yommuu waaqeffannu garaa keenyatu nu gammada. Saba keenya akka kanattiin yeroo yaadannu miidhaa saba keenya irra ga'e, waraansa saba keenya irra ga'e yaadanna. Yeroo hundumaa yaadanna. Seenaa keessattis numa yaadanna. Wanta ta'e darbe hunduma sana hafuura saba keenya yaadataa jiru kanaan sicha du'e isa waraaname isa kufee ola deemaa kufee jaarsa ulfaataa kufee haadha ijoollee ishee dhabde ijoollee maatii isaanii dhabanii fura waaqayyoo keessa taa'anii isaanii yaadan. Mana gaddiitti galee yaadadhu waaqayyo. Mana gaddiitti galee yaadadhu waaqayyo. Mana gaddiitti galee yaadadhu waaqayyo. Waaqayyo garaan isaanii kan cabee boo'aa jiran, warra mana hidhaa keessatti rakkataa jiran. Fariyoon gaafa inni irree isaatti hirkatee anatu guddaadha, anatu waaqayyoon caala gaafa inni jedhe Biliqii libsuu ijaatti waaqayyo wanta ta'uun waaqayyo wanta guddaa irraan geessee isa dhabamsiifte, saba kee nagaa goote, saba kee bilisa baafte. Sabi keenya gaaffii yeroo sana gaafate har'as si gaafachaa jira. Maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin saba keenyaaf deebii quubsaa laachuun jaalalaaf fedha keenya haa ta'u. Maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin saba keenya yaa waaqayyo utuu arguu jaamutti jiru, saba keenya yaa waaqayyo utuu dhaga'uu yaa waaqayyo gurri isaa duuduutti jiru beekaa dhabnee miti. Kan wallaalota lafi keenyas kan hongee baatu waa biqilchuu dadhabee gara keetti iyyina waaqarraa deebii quubsaa ta'e nuuf laadhu. Kottu amma immoo yeroo si waaqeffannu iddoo keenyatti argamu. Galata keenya akka aarsaa foonii isaa malee gatuu qabu. Gara keetti si galateeffannaa uummata. Sadee sandaali hunduma isaa galanni siifatu sitti narrate. Galata keenya sitti narrate. Jajannaa keenya sitti narrate. Sitti narrate ni waan nutti badu waan uffadhu ati waaqeffannaa waaqayyo. Ati waaqayyo hundaa kan dandeessu jennee waaqayyo walii wajjin waaqeffanna. Namni hundumtuu garaa isaa waaqayyo na waaqeffatu. Yeah.
waaqayyoon itti fufnee hin kadhanne garaa keenya gadda keenya yaada keenya waaqayyoo duratti dhangalaafna isa arguu danda'u isa qaqqabuu danda'u isa mil'achuu danda'u waaqayyoo duratti dhiyeessiname ganama yaadatamuu barbaanna si biraa jira mil'atamuu barbaanna si biraa yaa waaqayyoo
kamiin iyyuu ni ilaalu. Gara mootummaa isa kamiiyyuu miti iji keenya gara Waaqayyooti. Waaqayyo bara nuuf fida waan ta'eef, Waaqayyo bara saba keenyaaf fida waan ta'eef gara Waaqayyoo ilaalla ammayyuu. Faarfannaa faarfannaa tokkotti fufnee badan caban kufanatu jedhu jettee ani isa amananne hin jiraannaan malee jenna. Abdiidhaan guutamne Waaqayyoon ni kadhanna. Waaqayyo duratti faarfannaa. Grazie.
It's